Kabajamtoota dhaggeeffattoota Qaanqee Show yooyyaa nageen badhaadha. Sagantaan Qaanqee Show torban torban isiniif dhiyaattu kan torba kanaas fuudhee gama keessan dhufeera. Egaa akkuma beekame har'as keessummaan isiniif qaba. Keessummaan koo kunoo lamman keenya immoo raastaadha. Activist Geresudha. Turtiin keenya isaa wajjin har'a haala biyya keenya keessatti deemaa jiru wajjin mari'anna. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turaayichaa sirba seenaa Solomooniitii fi Keeroon. Guyyaa lamman kana keessa ba'een isin affeere walitti deebina. Thank you.
Activist Geresu Saganta Qaanqee Show Sigore Simatte Gama Kanatar Gamu Ketif Guddon Sigalate Fadda Bagana Gannufte Aya Appa Matare Apeste Yada Kiya Kesh Nade Nisiso Ketif Geresu Mijeta Geresu Daf Geresu Giddu Giddu Tiga Yon Wal Narra De Nanko Matiri Maganke Yerobae Geresu Geresu Njera Giddu Giddu Ti Walla Ega Harra Wante Ratti Marian Nuwaye Duma Biya Kenya Ratti Saganta Saganta Qaanqee Show kesatti rojal kabati kan ufte Saganta kun yeroo era la farrah ke fafama ture ni fati harra bor tuma jennu wala garre heddun sigalate fadda me sadar kan qabson oromo yeroo amma biye kesatti malirage ejira akamintin no ibsita atin kun era donati fakkata kana anarra wor durawan kana jal kabet wor ya darat kenu rajira jechun qabson oromo bara era yero itti ummati oromo jiraachu ni sayu itti oromon ofi of beka warri bara garu itti dagate fi akka dagata mu go era jal kabe da kane sadarka dadda ke sade me jira alaka ilalta ki ya sadarka shani to kora darbe jira je yada shananka na bara baran nadan ko kode kawo barbada jechun go ta kurnan inde tsada bara jal kaba ja ta mota ke sai ro itti movement in akka maccatu lama kun fajal kabe ro itti akka movement in bale suni ture sana fa kessa yero sana kessa warra motumma biye sana kessa tirmata ture fi mita oromo ragge arge hala sana jijiru daf socho e fi warra mo mita kallatu ma sa no ragge socho ye chara socchi bale sana fa maccatu lama ega simmos suni deme sadarka gari wala man kun ogatti wal kunna muda kan rakkini umame jechuni warri magala sunre ame adan hafe sadarka timotuma fonqachu fi jijira ma fidu daftata fatur gari ture border mo torbatamo ta kesa movementin biyesna kesa ture kan romo ko famiti kan biyesna gutu inni garu rat socchi suni godama ture imma ogal kurnan jal qabasa na yero itti na oromo daf bari u jal qabero namni ifa argu jal qabese e yadani ega simmo sarkan ittanu yero itti revolutionary itti ture yero itti socchim bi yesana kessa ture kan wali galayu irra gudda bisa oromo rattun dae fakenya fi land to tiller je musuni lafa qote bultota fje musuni lafti fudatam baye nisa kan oromo ti fi ka warak baada male kara kabatti rakko lafan ture labsisun akabau sochini tunqursan ummatota addadarra sabota addadarra bisana kesa jiru akakaw kan godame yero sanada tanafi rosun yero revolutionary tae achi kesa tire bua danda am lafa oromo daf de bejira maqan oromo kuniyu openly de bejira at least wan brata ubatu sana kesa tipmo land to tiller labsisana re namni base obuzagaya hasfo fada namni barre seyu nam oromo da kan barre se baye nisani warra border aba o kesa tirmatan yero sana ricat da beje kesa tirmatan ida kanak baro tum safa warre ho ganota aba o ta ko dere wan kana kesa tirmatan ni kanafu yero sana tirre inji fanno argate kabaje cha rasochi noromo itti tanitanu deme rakina wayto ko kesa isa mudate ta kara sada kabrat cha ega si kesa duran kesa maturani acha kesa tijirama labsi sunira kabo wa nadadda ka tijiram ta tafata turani bodara namni baye ni ame gari nje fame acha kesa bani arm district senaje cha da kala mafati jetu gurella moderni ta senaje cha da sana kesa timmo aba o fi
I feel I think Rakim is angry to Rock Majority, let you can Sanico, then that's a detamota case at Ray. Hanley said detamota case at Regaru, Rakimatasagava, army the struggle in Eros and Ture, Yero, a guest you to Ray, Kawayu Ture, Garu, Wari Magala, namely in the Turkish Sani Magala, Tikaba Mefi, Umati Batlan, Rakinumtu, Oromo, Rakimajela, Jeratu, you know, Batlan, you wrote in Bakne Ture. Kanafu imi oromo imma namota mana barumsa gaggalan yokan mo bakka bakkatti so cinkuni midanni yero sana ture suni akkamale tamma te qofa jecha da kan ture male namni badlan qallisetum ole gala jecha da e gasi wankun deme deme yero dargin usana kesayu so cin aba on yero sana gode suni ummata kesetti makamun rakkinni kun akkam cinkursan ummata rejiru so ma kafakka ibsamun wanni kun immota namota hagati ko tikkatai warra sababi addaddatin yo kan bakkanan non sun movement de tijrot yaatu yo kan barum sarra ka e bi fa addaddatin beku yo kan hala addaddarra wansana kesetir mate male akkan ummata badda brat sirrit be kamu gode e sana boda immana ma heddu ta yeccada I think generation in Kenya boda kunire nurre yero sana da kabu ba nu namni ba yen nurre tikko wayen ba yen yero sana kesetir matani imi suni imma namu atikai don tane imma oromo guddat ade mejetta da hala kana kesetti walamatu ta ejede yada haguma badinni ummata kesettir mata ballata demu socin jarmia ugota digda mishani ja kana la fata deme garu socin badinni ummata kesettir matu yororra kara yorotti ballata deme kanafi kurno kara kumala maf bodarra mo socin ballani kani socin barato tango da mukuni haga duran ture ra kamale banati openly de mu jarkabe sagal tamota kesa socu ma amni godufi I think worry serbitota artistoti godan gazetoti wango godan ture kan dominate godato socci sana boda kuma lama boda garu e biddi bale fi borana ke boda mo socci barato ti godantu ballata de me kanafu sadarka masin actively titarka fi wolof atu urrake jechada qabso umata kanan war social scientist ba ka afretta dan qodani tokko anu umata tokko jedani jalqab beku fetin ke jarran ke tokko jedani beku sadarka jalqabada lamata midatu biya kana kesetti nurre jere jedani beku sadarka lamata da kan sadaffa mo motumman kuni waani ni jeku kuni legitimacy ni sa kuni sirri mit waani ni numi daf sababin ni ken kuni sirri mit jani legitimacy withdraw godu jecha ati motum ma seran ala da numi da jirta jechu da sadarkan afraffan collective action ni fudatu de okani mo tarkan fi walu fudatu da ugan ku da jaku da torba darbe kuni I think tarkafi walu sun duran mana barumsa barato tanjal kabame boda nagaru hawas atadatti babalata deme ugga franka demo akamala intensify tay sirriti jabate I think bua amma bifadadatti argam sisaji ru kan argam sisaji raje e yada kanafu amma sadarka dubatti de yu range nya kan ga garu amre mo inji fanno bututti kan argam sisne to kuma ni walu bannun ummata tare tararka ulana kan ga kan oromo qofa duntane walitti ufeenyu mattota brawalin jururre yero brarra kawayya efi jijjirama biyesana kesetti demuyu ka sababata kan isanifte humnata kan moralite kan sochi oromo kanayu bifa daddatini maqa ofi itibafatani akka kan oromo sana godu daf warre gurage darma jedani warre amara fano jedani warre brarre maqa ofi itibabasani kan oromo kan fakkesu daf yero etti kopi godu daf tatta fatani rabe jela jeccada kanafu tokkum maromo kesatti umame kanas akuma amajiru kana takkene jabata demu walitti dufenyo mattota biye sana kesatti mi daja la jiran walin taajiru kanas kasmatti jabeisa jijiram mi kone su deme ga enni kara bo kabesa ta utti akanni demu godo da ti sarar ka kara jira yada da resin nan jette eressa rakkene jiru kanjel qaba kan ratte gone me walu magalatti ga sochidu makapso bili summa maromo kana kesatti yero amma kumati dumaratti jette kana sabab sablamonni biraille qabso romo kana juwal fakkesu dafi fanno ni jarami bi faddadati maqaddo daddati ijarama jira qabso ke ne ke sammo muca qabso kana kante qero da qero kun mali takumman qero akamitti nibsitameti
baruma ma ke satti namni qabso ke satti actively hir maku yoroba ye namu ma dargagesa namu ma kate gara bau dandau namu fi geje la bau namu are qabu dandau yoromun ajecha worri amma ho ganoti aba siyasa a amma ho ganajira no kan mo warraka mangudoti la lukuno ga acitti makaman mangudoti makana kan turre Dr. Diman Fanoga, who got out of Fakis at Annam, who got them, he said, dear free to Rani, just to Wormakana, a jetter, Barasanis and a case. Barakin, a can a case, Barakan a case, mo, namni Halitin, one can a case at Gumatu than this, so one had to Nisa, one had to Jira Major, I just turned facility and tell that Fejra information easily, Dema, Dur Namno. Ergana mati dabar super bad radio kabatu kabda radio kabatu afu kamu semua tahu kabda yo kanimo apa siasa tahu kabda fakit apa bawa gafu datte uma daging kufu afu gay oga tu kumula madura radio yo argatu dan de erguma nama ergudan namu beranu gahu indan desu bo ipsa gutama bar dergi manaida turani manaida keset kupsetani je asadi ating kita masanira tak kargeti je asadi hospital cisani Hospital Chisu Sani Sana, Oromon Eros and Magalas and a case of Ture, Warumti Asa Isan Oxal and Ijaran Sana case of Ture, Kuban Kabu Tureyu, Namni Sanga to Yun Torejada, Kanafu Berisuni Amma Adda, Amma Bakatoko, Namni Toko Gama Dai, Namni Toko Gado Kupsateo, Mi Ameo Due, Namni Bakatu, Lagoda, Kanafu, Dergoti and Mak Eroja Mukunama, and Fuli in Jetta, Agaru, Amma Sachik and a case setti, Makana Casata Umale. Hagi ini amat, I think umuri bela wajah, range bela kesewan jero dah. Kalau ti amma kuni mutanno harar rewan dapat information harar rewan dapat apa? Hali haran rem hal isaf tole kawar duri sanaf injirre kan tole jera. So cimo warr duran haga amma namni garin itu warigame namni garin itu kamat, abe garin itu mida mas sore haga asingge sanarat hundai akan luci kanjal kamu namni garin. Ati yo orang muda, benamnya asli rupun terre nurre thok kota awan. Kasi justru TVC raja kalau mewar ni kuni gafat durasan nama orang muda dukhanat jabo bawa suturani. Amma ifa umame if ni justru namne akamit tak juru kambe korakos kan walinggalan hubatu. Wan ijarama itu korat dihundai akan fundurat terkampara dia mula cara. Kanafu I think thokum malisani terre. Adem sahaja tika tu fe fikat ni jarah mana tifakka tu kumani tergago tak kena kena tu, itu kalagar jera jera ya. Kalau tu amik kerasum, bodena kena kak abson romor sundum tu nombi faji jera te dema jera, aku ma agar rokana guru opidioni ka, gama TPL fi ni jarah mana, sena roundi ke nyoni be na, opidioni duri fi opidion amma aku ni guru namoni opidion umu warri jera injuru. Garen mo opidio warre am halaji jira ma addatin ufan kuni mo sabaf warra ku kam kabanira wang heddo je chuvde mo jere warre tamanu jere mega ma ketin opidio durif opidio am ma kana mega mitin no fipsita kana I think amni siyasa wayi to ko namal ijara ma qamni motumma wayane kuni interesti ummata wayi to ko fi ijara me Ega wang ego sochi sana itu dema fe tigrai modum madergi jala bafat eh ija cun tigrai makansa dergi ni modum ma dergi shabe arat tu kan ipel firat iya fatu dapat eh tigrai ega isafi ega si boda war movement yang terakhir satu rana re modum ma itu pesan agar gal cuan berbadan if war wajan terakhir makasa turuan yang berbadan ifi biaya walak kena abatu berbadani, wara keraja esu berbadani, jadi cun video satu abu ti berapa fakar angkat umum mani. Tam ni wai grup ini kena umum mukun ya rondo ma ilmu nama tin umum awal, jadi cun namu mera umum. Namu kuni agu ma generation ini demo namu itimakamu hal kesat itimakamu kon jirama dema. Kanafu amma opidio kesat jijiram ni nu argi nu kau opidio amma juru kau ni fikan duration. Gutut jijiram aja tu nu rakisa, aja tu namni kup ni aci kesat duran turas gutut aci kesat bahaya. Kau ni mau kalbi nama bayan jijiram aja tu nanda amu garu generation ini kesat jijiram generation ini warid duran aci kesat turasuni abjumanu yu yadu nanda niya generation ini garin kesat juru. Kau ni orang of kofa miti. Iya hunter tu yu biyan Hindi thana amni siasa.
Congress party jedhamu kan Gandhi in fact keessatti qabsan kan Nehru prime minister hindi naga wada sagala futami torbatti gaafa bilisoomtu itti prime minister itti ta'e dhaabni sana kan dhaaben warra ingiliziitu isaan bitaa kan turan ogga sagaltama dura hindi bilisoomin jechaadha 1857 nam David Hume Octavian jedhamu ingilizi dhaadhaqe namoota naggaadotaa fi baalabbaatota hindiitii fi warra ingiliziyaa achi jira walitti makee paartii isaan ittiin bituudhaaf uumametu deemee jenereeshiniin itti jijjiiramu namni even chairpersonii ta'uyyuu yeroo hedduu nama faranjii ture. Namni shanii ta'ee jira nama sana dura jechaadha Gandhii faa fi Congress paartii dura namni faranjii ta'e jechaadha kan paartii sana hoogganaa ture. Paartii sun deemee naashinaalistii ta'ee kanuma biyya hindii bilisoomsuyyuu ta'e. Kanaafu dhaaba keessatti yeroo hundumaa jijjiiramni dhufa. Namni haaraan akkuma dhufu, haalli haaraan hoo uumamu, yaadi namaan jijjiirama, qalbiin namaan jijjiirama, fedhiin namaan jijjiirama, dandeettii soo itti argatte ati gaaf tokko namni wayii tokko si argatuudhaan bakka tokko si godhuu danda'a. Yoo haalli si tole, yoo uummata si waliin dhaabbatu argatte, yoo warri si argatuudhaaf dhaabbata sun ofiyyuu dudulloomee guyyaanii fi halkanii fi guyyaayyuu adda baasuu wallaale. Akkasumatti gaafa duraa sana ergatuudhaaf taa'aa jettee jalmantee suun dhuftaa namni keessatti makamu kun sababa adda addaatti namni gariin itti fakkaatee makama namni gariin ijoollummaa qabetti makama namni gariin bu'aadhaaf itti makama waan adda addaa keessatti uumamaa dhaabni kun gaafa dhufu sana nama miseensa 1500 waan qabu sa'u amma miiliyoonatti jira miiliyoonni kun namni baay'een isaa nama fira shanshanii yoo waggaa qabaate namni miiliyoona 3-4 fira meeqa fira miiliyoona 20 qaba jechaadha. In some way oromo hundatti walitti hidhatee jira madaan oromoo dhukkubbiin oromoo achi keessas hin seenaa kanaafu jijjiirran achi keessa jiraata jijjiirran amma nuti arginaa jirru haasaan nuti amma arginaa jirru tarkaanfiif nuti amma arginaa jirru kuni I think evolutionii kana keessa waan dhufe waan kana waan namni waakkatuu danda'u waan namni haaluu danda'u miti guutuudha moo guutuu miti jedhanii gaafatuun hin danda'amu waan kuni sadarkaa barbaadamurra ga'ee jira bifa barbaadamu guututti jijjiiramee jira yoo jettee gaafatte. Amarree adeemsu marra jira yaada jedhamu qaba garuu jijjiiran achi keessa hin jiru kanarraatu nurree kan magaafa duraa sana fakkaatti jechuun I think jibbanii dhuunfatu. Ayyee galatoomi mee jijjiiramni kun immoo hammam abdachiisaa ta'ame? Inni waan adda addaa irratti hunda'a jechuun tokkoffaa warri jijjiirama kan achi keessa hoogganaa jiru kun humna isaan harka jiru irratti hunda'anii haala amma isaanii uumame uummata bal'aarraa sappoortii argatanii jiranii uummata Oromoo qofa hin taane uummata biyya sana keessa jiru bal'aarraa gargaarsaa fi sappoortii guddaa argataa jiranii international community irraa sappoortii argataa jiranii warri isaan hidhee sakaalee qabee xaxee qabee waan barbaadu godhaa ture suni yaadi isaanii harkaa badee uummati addunyaa tirree isaan jibbee uummati biyya sana keessa isaan jibbee jira. Kanaafu haala kanatti hunda'anii tarkaanfii barbaachisaa ta'e yeroo barbaachisaa ta'e keessatti daddafanii fudhatanii jijjiirama kana. Uummataaf jecha qofa hin taane ofiyyuu jecha akka inni guutuu ta'uuf akka inni abdachiisaa ta'u godhuu qabanii uummati irree immoo waan isaan rakkisuu irratti gargaaraa jechuun haala isaan keessa jiru. Jarri kun aangoo qabatanii jiranii garuu waan hundumaa waan hundee aangoo ta'e hundumaa agaammatti of harkaan qabanii kanaafu akka isaan waan kana empowered ta'aa deeman dogoggora isaan hojjetaa deeman irree akka isaan sirraa deeman. Kiritikis godhaa sappoortiirree godhaa yoo itti fufe akka inni duubatti hin deebine godhuu hin danda'amu natti fakkaata jechuun uummatni biyya sana keessa jiru namni tokkoniyyuu bakka duraa sanatti deebi'uu namni barbaadu hin jiru natti fakkaata isaanis achitti deebisuu irraa bu'aan isaan irraa argatan tokkoyyuu hin jiru laayifiin isaanii jireenya isaaniirree lubbuu isaaniitirree jijjiiramni kun dhuguma ta'uu irratti hundaa'a jecha jarri kun waan kun duubatti deebi'e warra mana hidhaa galu warra lubbuu dhabuudhaan. Baay'een isaanii warra achi keessa jijjiirama fidan kuni akka amma alaalaa laalluu jennu kana miti ibidda keessa taatee waan kana godhaa jiranii. Kanaafuu fedhii akka isaan qaban waan takka iyyuu gaaffii hin qaban personaalii garuu istiraateejii sirrii akkamitti hordofaa jiramu hin jiranii haalli isaan keessa jiran keessatti maal fakkaataa waan alaa laalluu kana qofa hin taane keessatti maal fakkaataa humni isaanii waliin jijjiirama kana bakka duraatti deebisuu barbaadu suni haga humna qabaa waan jedhu sana tilmaama malee nuti as teenyee waan irraa beeknu hin qabnu kanaafuu isaan. Waan sana irratti hundaa'anii tarkaanfii barbaachisaa ta'e isaan fudhatuu fi uummati irree immoo tarkaanfii sirrii yoo fudhatan isarratti inkaareeji godhuu fi jijjiiramni kun guutuu akka ta'u godhu irratti hundaa'anatti fakkaata. Duubatti deebi'a yaaddoo jedhu baay'een qabu garuu
hal di walta darah cik esawan jadi mo beknu kanafu isan makai sayu mo aku majen nesana wan kuni butut kul kulu kan ta emiti namin haga tu kawal raful darat super madura war mo kan makai nya kai sayu kan makai kai nya ah tu kai sa kon kai sa redu betar ke super madura kanaf kunna dedda tu angkara kai sa tu qorati kai sa ta ni qorati ofra buk buk sa jura ichu ay ye galato me qorati kai sa te se qorati arangama bi yettiga ofra buk istu akkomo ofra buk isten mo inasi kon sinsi waran kabrasi dirti ega asuma ratti mo dablen oromo oromo riga daba heddu qaba biye ke sa biyo ta ala gayen sa ni yero amma kana hala made ma juro kana ke set mal taw qaba jette ya rasu kuni jijiran amma biye sana ke set targin hasan biye sana ke set targin tarkan fin tokko tokko nam ni mana dati kam jijiran mi tokko tokko mulatun qalbin nam kenya yu positively jijiramu kuni sochi lamma fi dr abiy godan qofan kaddo fe meti wore gama dargaggoti oromo barade raf kafalan sochi abot siyasa oromo kam nagam bi yakeset qabsa turanis kan sochi adda bi alakti goda turanis bi fadadda tinin kuni bua walo ajde yada sena keset o gawan to tokko hojjettu bua wasuni fidu sana keset yero tokkotti namni eegamne kan qaamni eegamne tokko roli namni duraani eegne tabatu gahe namni biraan eegne tabatu danda bifa kasit umame ogala masad sadi dura edu maaltu ta u danda biya sana kesatti jette wana kana kana namni tokko yuti limamu wan danda so namni wan kana raage tokko yunjir kana kana fu aboti siyasa kun sochi kana kesatti garu hundumtu yu bifa addadda tin gumache jira nama sochin oromo kun akka inni qalbi nama kessa turu godu atau bifa daddati nama ijaru atau in any way gumachi hedduni akku makuno metri da wa major godani sanat major godu re banu gumachi nama hunda kanafu gumachi bakka kana radu batto gade bi rakin heddu turu mudata to kuma amma umame kuni nugidotti rakirata umudanda walitti dufeenyu ummatoota biraa waliin amma uumame kan mootummaa suni ummata keenya akkuma bineensatitti bara dheeraadhaaf dhiyeessaa ture sana oggata kana keessa guutuutti jijjiirama jechuu danda'ama namni jechuun walitti dhufeenyu oromoo fi warra biraa waliin jiru kuni nuuf chaansii guddaadha nuti ummata guddaadha ummata bal'aa walii waldaangasinaa ummata bal'aa keessa jiraannaa rooliin keenya infuleensiin keenya guddaadha wanni kun akka baduun irra hin jiraatu kanaafu sochiin kun akka duubatti bakka amma jiru kanarraa duubatti hin deebine bifa kritikii yookaan jechuun qeequtinis haa ta'u bifa waan kana jajjabeessutinis haa ta'u wanni kana booda godhamu walubannoo guddaadhaniin godhame isaanis as keessatti qaama sochii kanaa bifatti ta'an dhiibbaan adda addaa intarnaashinaal irree dhiibbaan adda addaa godhame karaanirra akka banamu godhanii wanni kun bakka amma jalqabe kanarraa guddataa jijjiirama dhugaatti jijjiirama duubatti deddeebi'uu hin dandeenyetti akka hojjetu I think yeroo itti tasgabbii yaadanii bifa haaraatiin yaadanii haala haaraa amma uumame kana keessatti istiraatejii fi taaktikii haaraa baafatanii jecha akkuma isaanii ta'utti haala kana fuulduratti tarkaanfisuudhaaf hojjetuu qaban natti fakkaata. Jechuun waan kana godhuu qaba waan kana godhuu qaban jedhee dubbatuu hin danda'u jechuun dhaaba adda addaatu jira. Tarsimoon fi taaktikiin isaanii hunduu adda addaa namni gariin qawwee dhukaasaa namni gariin biyya keessa qabsaa kanaafuu hundumtuyyuu maal godhu akka qabu isaantu beeka garuu wanni godhamu hundi waan amma haga ammaa bakka geenya kanarraa waan duubatti nu deebisu waan qalbii nama keenyaa fi abdiin namni keenya amma keessa jiru kana abdii kutachiisuu fi rifachiisu waan oromoo duraan iyyuu bakka tokko hin ga'uu hin danda'u jechisiisu ta'uu hin qabu yaada jedhu qabu. Ulfaadduu garasu egaa gama keessaniitti immoo deebi'a. Mee gayin rogeeyyii yookiin aktivistoonni oromoo maal ta'uu qaba kana keessatti? Aktivistoonni waan jedhamu kun nama keenyaaf qofa hin taane ilmuma nama jechuun aktivizimii nama intarneet irratti hundaa'e kun nama hundaaf iyyuu nama waan haaraa wayii dhoga digdama iyyuu guutu ilmuma namaatiif iyyuu jecha jechuun wanni kun waan namni hojjetaa waan godhamaa jiru kana irratti barataa jirudha jechuun nuyyuu eduwaan kana keessatti hirmaannu tokkoffaa edu deemnu waan kana keessatti wal argine jechuun waan kana organaayizdi taanee pilaanii goonee akkana goone yeroo akkanaatti waan akkanaatti ta'a jedhamee edu hin taane adeemsuma keessa
waan dhufe way tokkodha akka fenomena wayiidha wanni kuni kanaafuu haalli yoo jijjiiramu wanni kunillee of adjust godhuu qabu of jijjiiruu qabu haala tokko tokko keessatti jechuun yeroo tokko tokko waan wayii tokko hin jalqabdaa hin hojjettaa waan ati hojjettu sun waan jijjiiruu qaba jechuun yookaan immoo jijjiirama waliigala dhufe sana keessatti waan gumaachite qabda egaa jijjiiramni bifa wayii tokko qabaate ammallee jijjiirama itti aanutti ce'uudhaaf tuuluma yookaan waanuma kalee gootu sana godhuu sirra hin jiraatu. Haala har'aa kun maal fakkaata jettee teessee irratti rifleekt gootee maaltu ta'aa jira maaltu jijjiirame humni diinni nuti jennuun duraan jiru sun akkamitti addaan qoodamee jira. Kanaaf dhaabni sochiin kamiyyuu amma aktivizimiin Oromoo kun baay'een isaa nama dhuunfaatu jechuun namootuma fedhii qaban namootuma jijjiirama Oromoodhaaf uummataaf akka dhufu barbaadantu waan danda'u bifa adda addaatiin. Godha sadarkaan namni gumaacha as keessatti qaburree infileensii namni as keessatti qaburree walqixxee miti bifa adda addaatiin walirra caalaa. Garuu immoo jijjiirama kana keessatti aktivistiin Oromoo kunirra gumaacha guddaa qaba. Gumaachi kun maal hagam ga'aa hagam kontribuuti goone disadvaanteejiin isaa laafinni isaa sochii kana keessatti maal fakkaataa ture. Haalli amma jijjiirame kun immoo maal fakkaata? Kana booda gumaachi nu goonu bifa kam qabaatuu qaba waan jedhu kana dhaabbannee irra deebinee reflekt godhuun irra jiraata. Yeroo hundaa sochii uummataa akkasii kana keessatti kan Oromoo qofa miti kanuma ilma namaa keessatti dhaabni siyaasaa wayii tokko dhaabni riphee lolaa fakkeenyaaf akka shaabiyaa XYZ ABO haa ta'uu TPLF haa ta'uu XYZ dhaabni kamiyyuu bakka tokko lolee yoo qabatee yoo lola tokko godhee booda eegasii taa'eeti lola kanarratti operation planning keenya akkam ture laafina akkamii qabaataa ture jabina akkamii qabaataa ture wareegama kana akkamitti xiqqeessuu dandeenyamuu hin dandeenyu turreeyyuu kan ixaanutti yoo akkam goone istiraatejii akkanaa tarsimoo nuti fudhanne tooftaa nuti hojjanne kana diinni baree jira kan ixaanutti maal godhu nurra jiraata. Hammeenyaa fi badii fi miidhaa wareegama uummata keenyarra ga'u nama keenyarra ga'u miseensa keenyarra ga'u akkam goonee hir'isuu dandeenyaa jedhaniitti irratti rifleekt godhanii irratti haasa'anii badii achi keessatti hojjetamerree irratti gumgamaa godhanii jechaadha yookaan xiinxalanii waan kun sirraa'uu qabaa ebaluun irree bakka kanatti waan akkanaa godhu sirra hin turre jedhanii rifleekt godhanii itti deebi'an. Maaliif akkana godhanii beekumsi nama ilma namaa yeroo hundumaa murtaa'aadha. Ati informeeshinii qabdutti fedhii qabdurratti hundooftee waan tokko goota. Dhaabni kan barbaachisu yeroo hundumaa akka achi keessatti namni rakkina jiru, laafina jiru, jabina jiru rifleekt irratti godhuu fi lammata kan tokko laafina tokko tokko jabeessuudhaaf. Aktivizimiin kun immoo baay'een isaa akka nam tokkotti godhama. Nam tokkeen immoo yeroo hundumaa beekumsa guutuun qabu. Kanaaf ani akkittuu badhu odeeffannoon ani qabu. Rakkinni kun bifa kamiin deema jedhee akka taanan itti hubadhuu fi akka ati itti hubattu tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Yoo teenyee haalli kun maal fakkaata? Ani informeeshinii akkanaa qaba. Ati maal qabda? Laafinni keenya maal fakkaata? Laafinni warra jijjiirama kana duubatti deebisuu barbaadu maal fakkaata? Warra achi keessa jijjiirama kana fuulduratti oofu maal fakkaata jennee sirriitti rifleekt irratti goonee yeroo fudhannee jechaadha. Waan hundumaa waan hin beekneef nuti waan hundumaa kontiroolii waan hin qabneef goonee eegasii bifa kanaan itti fufna jennee wal hubannoo tokkoon yoo. Akkana gooneetti sochii biyya keessatti deemu kana bifa kanaan gargaarutu irra riiskii nurraa xiqqeessa miidhaa fi du'aatii uummata keenyarra ga'u xiqqeessa waan gammaa jijjiirame kana fuulduratti saffisiisaa deema rakkina biraa dhufuu danda'u akkanatti hambisa jabina akkanaa nuu kenna jechuu qabna jechaadha. Akkanumatti amma fedhumaan ani waanuma ka'ee riibaa ka'ee ol jedhee natti fakkaatuu fi odeeffannuma ani ofii kiyyaa qabu irratti hundaa'ee yoo waanuma barbaade jedhee eegasii kontiraadiktii wal goggoodhuuf kiraayisisii keessa galuutu dhufa jechaadha. Kanaafuu yeroon kun sochii dhaabota siyaasaa Oromootiifis aktivistoota Oromootiifis komunitoota Oromootiifis keessayyuu warri biyya alaa jiran bakka firiidamiin jiran kan keessa jiranirra yeroon kun chaaptarii tokkorraa karaa biraatti ceenee jira. Waan barbaannu sun karaa qabatee jira garuu guututti injifannoo guutuu duubatti hin deebine tokkoon arganne. Garuu bakka amma jirru kanarraa bakki har'a jirru kun akka kalee hin jiru. Kanarraa fuulduratti akka deemuu barbaannu karra itti deemuu barbaannu sun iyyuu maal fakkaataa jennee yeroo itti rifleekt godhu yeroo keessa deebinee of laalu haala keessa dabarre waan godhaa turre waan godhuu qabnu waan jiru hundaa itti xiinxalluu fi itti tarkaanfannu jedhee yaada. Kanaafuu nama hundumaa bakka bu'ee
akan aku tu kawan jadi demi sunden tu, garu ya do itu wakil turre lalle, ha bifahara ti ya tu jadi kami ajar tu ayah orang tu. Aye, udah galat kami. Ulfad, mega rasu. Walaupun tu fengi aboti gada fik, abson oromo akamitin ilalta, shori aboti gada mal jette ad. Aboti gada jatuni. Senak esetti duran imu malu kali te erat limiter tani duran berera af jatuni bakiti gadani gadani yus jawate te ture te kada bakasanati imu tu manano isan jiran sanat yo ne macak esa jiratan macat yo boran jiratan boran yo guji jiratan guji yo tulama kes jiratan tulama akasit limiter te ture awenku. Ogota gababa asika nagaru walit fani bumi aboti gada sanas I think namoti wan kara kesetti facilitate gora ni gargaran dela takabu sanaboda sagale ummata taani jira alternative voice taani jira biye sana kesetti jechun biye timotum manam ukamsu biye tiqamutin amanti biye sana kesetti jiran hogganoti amanti kan kristiana tau kan muslima tau motumman ofitowate فدي أمته فدي ورع من تيس نورد فوتيس فدي أمته بجسناتيس التوكام سجلو كان كيستي جمينا بوتي قدا كوني alternative voice سجلة أمته تأ أرم مافكو فدون ثانه إيهنا كانوا بعدا بيجنا سبتو تجسته قافا سلام النام بيسي جراني والجيب الإنسان رتي ركنو ثم بجسنا كيس جرانيو أكنتي تجسات ورجت أكنافو Duran roli misani, nan majer ansarat ada kena tursisu, yota emale gahe amma tapatajaran kena tapatan turre amma garu gahe budda tapatajarani full durat turre kalbi nama kara tokatik ajenchu aboti gadan abatu kena rakam kake gadan nere perkudetti tiro air af lafata turetti dbe ijarama fi dbe Rizalat itu berada ulkawan jurufi, berkunjung tu you iban isan god an influencing gaya isan ni, I think gudah tadi mana tifakkanai, kanafu, sochi kanah boleh god amuratti gaya isan ni, kanar lejamat tadi maya lejamu kaba, kanas be kan isan re, segala isan ni, orang mau beraktis, matu tabra beraktis, dengan tu human rights commissioner ini biasa nak ke, kemalai farsa ture, apa kata, kami tak kesal segala, ni tapi biasa nak kesajuro kami takar agesisa turani. Kena buat gaya ni sani simbolik kali aku izan organitis am sisan dapat sani segudawan tau, I think sani saya kena buat sani gumac sani kegarit itu fujat aja tak kena buat. Ayah Ulfa duga rasu, ega dawat tu tak ada gaya, tu takkan kecoh kesumbang kuarra aktivis garasuti sajin halah bija kezati, walim mereka jira agat umur sa ganda kena tamas no walim turainna beksisa hajalu hundesa gafa. Mereka adalah masa gantian di kaburat tebek situ kotor kau kamna isesin lagi fajimne garasut te debina. Jertu, jertu, inna kamu dua pasana jertu, ijolle noramo jertu, ijolle tulama jertu, ijolle macca jertu, ijolle borana jertu, ijolle tulama jertu, ijolle baretu jertu, esa jertu, esa jertu inna kamu. Bati wamura setor biya oromia magala fin fin negel ma berkume kesalam bate utun kam fatin utun sal fatin. Gerar gerar nanje tu mekaye thalelure. Badi badi nanje tu mekaye kajelure. Ani madang gerar thano ya daye lala. Iri gerar enkufne hidakali thijira. Iri gerar enkufne hidakili tojira. Kanjere goda artist hai anu hundesa. Jam sakur lama, magala Edmonton, lufajiran. Umur ni orang mau magala Edmonton, Calgary, Red Deer, Brooks, Fort St. John's, Grand Prairie, Fort McMurray, mati kesan apa ram tadi tu? Masanggama lafam batu, masanggama lafam batu, talba fajar fatati, talba fajar fatati. Nuti dune tokun tau, walgat galaf fatati. Walgat galafa tatati Emule a borra borri Dula male mal goti korri Chamsa ku
kuda lama kota hajalu hundesa gota jarradi demito kofakes ummata kenya buak ayo ken akulama hajalu jichu bizne gerre jirra jirtu jil hajalu jirtu innaka mudu basana jirtu ijolle noromo jirtu chamsa kolam tesousa ibato ko di demisa galdu waafu 112 street northwest edmonton gafiyo qabatanif la kosa bilbila afur toko ja torba toko kudan didema yokis torba sa dedwa torba lamalama ja tamya fursa gal tamam bilbila anis achitin sinarga chamsa kudalama jirtu innaka mudu basana jirtu ijolle noromo jirtu jirra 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 jirtu innaka mudu basana jirtu ijolle noromo jirtu jirra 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 ayengara so heddu galato me ge indias fora qabso oromo ke setti maltaw qabs mal ge namundumto yachun wankuni wan welo ati bakabar badjiratte bifaddada tingu machetti gota diaspora fi biye giddu technology kun egadu fe wan ba yenisa karan ba yenga babate jira yachun wan achit de majuru atis dagesa wan achit de majuru ratiya de tikennatu dandesa amsa damu dandesa fakenya fgafa lintrot manida gubate ania warati yakati jirani mucha isma koti naannu ma kelintotti deika kudani rafagate jirre to kujura natu dagai so ani bilbile wan kanata ajira jidan jinnan de gani akas jirin de dagai kana jachan garu aste 6 kilometri kuma kudani ratese 1 bi yakeset de majuru sana 1 ummati kese juru sana akuma warra kese juru sanatti beku dandesa jachu smiti mo jachu ni irmannan kenya irmannan diaspora kuni wan dur ta erra guddata de majira la kopsi nama kenya tre guddata jira sa le bisa guddata jira bisa guddata ni aske setti gumach dadda gudde jira humna malaka tini sato yero era da ata ugaru yo wan kanarra fago jiratte ati achke setti warega man kafaltu wan ati message ati dabar situ ergana ati dabar situ ibana ati gotu akka warra kesa juru sana warra kesa juru kuni jireenya isaanii achuma kesa jira dogoggorri isaan godhan laayifi isaan kafalchiisuu danda'a kanaafu as juru kuni sochii achi juru sana gargaaruu akkuma kanaan duraatti itti fufuu qabanii at the same time immoo ummata lafarra jiru ummata jireenya sana jiraataa jiru ummata balaa jala jiru riiskii jala taa'ee waan danda'u godhu sanas immoo dhaggeeffatuu qaban warra santu irra waan jirutti dhiyoo jira warra santu irra balaa biyya sana keessatti uumamaa jirurra jira warra santu jijjiirama poozitiivii negatiivii achi keessatti jiru kallattiidhaan miidhaan kan irra jiru sun warra sana waan ta'eef ummata achi keessa jiru sana dhaggeeffatuu qabanii kabajurree qabanii sochiin isaan asii godhan kuni waan achitti deemaa jiru sana waan jabeessu waan walsimataa deemu ta'uu qaban jechaa diaspora soo jedhamu diaspooraan hundumtu waliif fakkaatu jechuun namni hundumtu roolii adda addaa taphata. Kanaafuu akkuma waan namni hundumtuyyuu waan wal fakkaataa wayii godhuu tokkotti irra asii godhuu nurra jiraatu waan ofii danda'u sana warra akka sochii achi keessa ummata keessa jiru sana jabeessutti hojjetuu qaban jedhee yaada. Bakki kana jirru kana nu akka barbaannetti dubbatuu dandeenya. Waan dubbanne kanaaf irra itti gaafatamnu nutti dhufu hin jiru. Hiidhamnu hin duunu balaan nutti as dhufu hin jiru. Yoo dhaamsa wayii tokko dabarsinee dhaamsi suni namarratti dhiibbaa fide laayifii lubbuu namarratti miidhaa fide ittiin gaafatamnu kallattiidhaan miidhaan kun nurra hin jiru waan ta'eef wanni kun jechuun yeroo tokko tokko responsibilii akka taanurre nu godhuu danda'a waan ta'eef akkuma nama achi keessa jirutti wanni meesejiin nuti goonu kun jechuun as taa'ee sochiin asii miti kan achi deemu garuu kan as jiru kun immoo sochiin as jiru dhaamsi as jiru kun achitti infuleensii hin qabu jechuun miti infuleensii guddaa qaba namni biyya alaa jiru kun maallaqa qaba beekumsa qaba
ergarre warra birarra daddafe dabarsuudhaaf miidiyaarree harkaa qaba. Kanaafuu dhiibbaa qaba achitti. Dhiibbaa kana baree wanti godhamu kuni laayifii namaarratti, lubbuu namaarratti akka infuleensii qabaatu qabee dursa warra uummata keessa jiru sana dhaggeeffatuu akkaataa itti sochiin isaan godhan sana jabeessuu irratti I think xiyyeeffatuu qaba jedhee yaadaan rooliin keenya akkam ta'uu qabaa jedhee rifleekshinii irratti jedhe sana diyaasporaa waliigalaatirree rifleekti godhuu qaba. Rooliin keenya akkam ta'uu qaba, akkamitti waan sana jabeessina, informeeshinii kiyyamoo informeeshinii namicha roobee keessa jiru santu waan roobee irratti irra wayitii qabaatuu qabaa waan jedhu sana namicha riiskii fudhatee roobee keessa socho'u sanammoo anatu waan kanarratti irra infuleensii qabaatuu qaba waan jedhu kanarree keessa deebinee waan laaluun nurra jiraatu natti fakkaata akkuma diyaasporaa waliigalaatti kan Oromoo qofa hin taane kan nuti waliigalaayyuu jechaa dha. Ulfaadduu galatoome sagantaa keenya olmos galaxumuruu jala ga'an jira. Mee yeroo muummicha ministeeraa obbo Haayilemaariyaam turanii obbo Haayilemaariyaam waajjira keessaa gadi hin ba'an mana hidhaa jiru. Gadi ba'anii haala uummati Oromoo itti jiru akka sabaaf sablammoonni itti jiran in ilaalanii jedhanii komiitu jira miti. Booddana kanammoo ergi Dr. Abiyyiin immoo muummicha ministeeraa ta'anii kan shigigir mangist wada shirri mangist maxxan warrooti jiranis ni jiru. Bakka tokko gadiin taa'anii olii gad joo'imuu jiru. Olii gad deemuun isaanii bakka deddeemanitti waan isaan godhaa jiran argaa dhuma jirraa. Sudaan keessatti, Jibuutii keessatti, Keeniyaa keessatti hidhamtooti biyya keenyaa achi jiran akka isaan hiikaman godhaa jiru. Wanti kun mee gara fuulduraatti ati akkamittiin ilaalta? Mee waa'ee yeroo hedduu olii gad deddeemaa jiran kanaa biyya Eertiraa dhaqaniiru, Keeniyaa dhaqaniiru, biyya Tigraay dhaqaniiru, Keeniyaa dhaqaniiru. Eertiraa adeemuudhaaf jira. Biyya Jibuutii dhaqaniiru, Oromiyaa keessaa immoo kunuun hamboodhaaf Baalee deemaniiru, Keeniyaa keessa immoo jiru ammoo bakka deeman kana mee ati deemsaanii kana mee akkamittiin ilaalta? Deemsuma kanarratti qofa hin taane waan yoo oppidiyoota rakkoo si mudatutu jira. Oppidiyoon kun bara dheeraa waan rakkisaa tokko keessa ture jechuun miseensota dhaabni akkuma dhaabattuyyuu miidhaa biyya sana keessatti taa'aa ture keessatti hirmaataa ture. Qaama miidhaa sana ture uummata cunqurtaa jecha waanuma adda addaa keessatti akka dhaabaatti hirmaataa ture. Namni achi keessa ture hundumtuu waan sana keessa ture gaaffiin jedhu gaaffii biraadha. Oggaa lamaan kana oggaa sadeen afran darbe kana sochiin uummataa kun intensiiv ta'ee dhufaa deemuun achi keessatti irra jijjiirama fide. Jijjiirama fide warri miidhaa uummataa duraanuu dhukkubsataa turan sun akka isaan ol bahan godhu. Wanni kun namni baay'een hin eegne jechuun namni baay'een aana dabalatee namni baay'een hin eegne. Oggaa lama dura waan kana waan gaafatte namni tokkoyyuu waan akkanaa kan oppidiyoo keessatti hin taa'a jedhee namni tokko eegne. Wayyaaninis waan kana eegne. Dhaabooti warra Amaaraa kunis hin eegne. Diyaasporaan Oromootis kan biraatis hin eegne waan kana. Wanni kun dhufnaan it is too good to be true waan jedhan tokkotu jira jechuun bakka ati hin eegne fi nama ati hin eegne. Irraa waa wayii gaariin tokko oggaa dhufe yoo gaariirree ta'e waa wayii barbaadde irratti jechuu qabdi jechuun. Lammata immoo jarri kun dhaaba miidhaa uummataa sana keessatti hirmaate keessaa waan bahanii fi namichi dhaaba biraa hoogganu tokko namni OFC obbo Baqqalaa Garbaa yookaan Piroofeesar Maraaraan aangoorra jiraatanii dogoggorri isaan godhan akkitti ilaalamuu fi dogoggorri Abiyyi yookaan Lammaan godhu akkitti ilaalamu. Walqixxee miti. Lammaa fi Dr. Abiyyi ba'aan duraan irra ture sana proof godhuu qaban ekstiraa irraa eegamu yeroo baay'ee. Lammata namni ala jiru kunis yeroo garii yeruma isaa amma riiskii jala akka isaan hojjetaa jiran jechuudha. Argataa jiru kan personaalis argataa jiru balaa jala taa'anii waan kana akka godhaa jiran waanuma takkayyuu shakkii irraan qabuun personaalii. Wanni kun waan seenan fuulduraattis jechuun jar kun waan jalqaban kana fiixaan baasuu danda'anii wanni kun harkatti balancaruu danda'a dogoggorarree hojjetanii hundumti keenyayyuu kunirra abaaruu danda'a noo waan noos. Haga ammaa waan godhan irratti garuu waan ilmi namaa namni murate tokko bakka kanatti godhu waan namni Oromoo itti qaana'uu qabu miti wanni jarri kun godhaa jiran kun. Oromoo keessatti namni. Guyyuma tokkorree naannoo kamitti dhalatan hin jedhamne jara kana lamaan haga ammaa
وقالوا مسدي دورة نمني بقية وأنا ما ددرت نانو في وأنا ما ددرت وتباتر نمني تكويو جالكم بكمية الألتانية ما يسانجا فانتو أرجم بيك وأنا هجا أما أورومو كيسات يونيتي نكنا أورومو كيسات قماشة جودة تكوبر نيجيرني أمتا برا ولي نرى أمتا برا بيسنا كيسة جرولي هريرو غاريت أماني قلبي نمايو قد تسكب بيسا نيجيران جاءت تكو كيسات جاتشون نمني تكو بك ديمو كفاميتي نمي تكون ديمي حساقو Hasa go to kana these yadde barresit. Hasa to kubarresu fi at least ashani jahasi barbachisa. Maybe guya to kulama si barbachisa rad jebi thelaluf. Gafa prime ministry to hasa de me go de. Gafa jiga de machit hasa go de. Ambo da ke hasa go de. Makale da ke hasa go de. Gondar da ke hasa go de. Bahar dar de me hasa go de. Denget de bali de me hasa go de. Djibouti da ke hasa go de. Hasil nanti kuliu gaya tu kotok kan grafik itu ayat turban tu kufit aja cah. Bagai mekan nanti rakina jero sana ummat afibse wan dan de wan gulaf tetafatu sana ambo dake ummat orang mo mergesatif kapsau seria kata jatuh war teroris tidak kanan tu raja amature. Recognize gua jatuh dari kegot orang mo jatuh recognize gua jera. Soal itu orang mau gitu ignak tenggel uang buat amat besan. Butuh terapi batu batu garu akuan ni kuni full durat mada harai umne tetapi makasa tenggel ejra. Baka wari mautumma kan kesat mida dada gua fang kan kesah bahani fi kerakin ni biasa kesat juru riski fakih makale tak ke asal gua umat ordinary biasa kesat juru kabane sejra. Biar allah tak kan kesat ke Namni tokko namni lama yu mana hidak kesa ta e bar era edu firakiyya u bole sakiyya ta edu bole sakiyya ta edu mucaake da intalli ta sudani uggashani ana intalli adadatiyya ugga afuri mandi da kesa turte mana hidak na kesa abuja adada tujira namni kuma lama kuma sadi bakasana abawuni oromba kafis nama biya sana afirra inje fannuwa wanna kana jatu wani wani saan iti kritisayiz godu iti kegu dan den yuambra hibdu tujira daru Nuti isawan opidio kesa bahanif guilty ni historical guilty one rajiruf kofa thola isawan ujatanire thola jarde kuno ujatanire I think isarat yerofit uwan rajiruf nuti fakat kekamu kabani miti kekamu kabani full durare ilmana mata kena uwan isawan ujatanun dumtu akuma nama kami itu lalamu kaba uwangari ujatani daru historical berdani uwan kabani fi Aka isan nama berara olit wajatu rajaratu wai takutti walalu fit adam ni wangarin amma baka-baka dedemu ni umata tidak ane umata kalbi isa kesa wanjuru himatu wakun Eduan ni ku sobafu yu isan ni akuma namanu jagalatamu lafu yu sobafu goda ni Rakkina umata kenya jirut aka ustazi argatu goda Nenggad dabalik tak ane namna kamit aka inni rakko baramek akesa tu rakamit aka inni namin imam busad dubbatu arginajar Wan akasikana Berakhir lamaran itu re argu dendanya itu dah beracun baka abi te wang kan agau dendanya mon dendanya mula itu melas baka kan ajarat chance akan akan ajar ti sunok kan mana ajarat ti miki ini harga tu re iwan ogat tu kudura kanafu fudurat baka harga kan dia mon dendani walau malang harga amma wang gua endret tiga ru tokofa wan ni kuni wan anif atir re warid abah te juru re warid berar tigun kontribut gua deh Free isah sana tak? Free isah sun. Wanum buat apa aja lah. Namun mana dah biasa biasa. Karena kita sejuru. Ika macam mana jatte? Namun nubek nuyu nam hendu tujar. Namun baka ini beka nam hendu tujar. Namun mau makan ambeka. Mu namun itu makan itu ameyu. Wa kono riyut makanya. Akan masuk apa bapa? Udah besar buyu. Warri itu makan itu hit amanu. Warri ni kan tujar. Isa ini nak kata ufgaru wanita naga amma gua angkara gadit kesunu ranjiratu karena retre ini wang punya tertai kamu gua Sudan ini tak ada nama eksis sana fi karena itu pada istana maafi sana eksis tani misunre ilmu mana ada itu boleh sekian tae boleh titi tae akan anjenu karena fu sana recognize gua at least suni wanita Arab sini tahu nur ranjiratu gafi berat gafatun garu apa majuru tae jatuh karena fi rogari wang gua Wan amma juru kana, kalbi nama kakak om saja juru kana, full drat. Wan ada kesuruh tay ragari dah, karena afde demani nama tu bisu suri. I think buat ragari fides raja deh ada. Or ramu ni mau, fin fin dek esam, okan mau betah mangis ni kesat tau dah. Ofa mitikan juru nama berat, nama cikun ogana biasa nak kerja deh, umat tidak kerja dua tu kaba.
I think kana goda jira wani kun ni wa makka yi wa midda gon kabu a cike sabti simmo cabinet jira jira cabinet su ni gari da yo jetten gari miki na miki kun ni sensa eh digita a cike sa fila na ma kawai abate motun ma sana fa wate miki o kan na election ne dan ufe motun ma hara umu miki a cike sana kai sabti jira ma garu jira ni kuni da du dabra tsiyon baka sana ta ai edu melles baka sana ture edu haila maram baka sana ture wan argu dan de nure irrawaya baka kana ti dabatu kama wana njet dabatu kam wan ni kunji jiram ni tufufu kam garu kana dubatti de bisne zero ya jal amne ful dret ibu waya wajet wan suni ati gari na tifakatu kana fu lamma kamo kesa mal tu jira jachu ani fati networking military in new york jira security in new york jira akam bo ani akaba fadu da fata fata jira ni wan jedu kan wan rabek mun qabu jachu ke sawan injirref wan til mam mun qabu kanafu akka isani ta utti akka jachu hal isan dande si setti suta farkafata ni wan dan ngo du qaban ai wan ni kun mun ku su nam jedu mo alternative qaba jedu sana jachu alternative rakinota isan amma jachu lafin isan rat mudatu kan wan gutu namne qabate mo alternative sana ofite jijire radicalite fite supporti goda no marako ninjer ayye gara so eddu gara to dil kamat jen kana du gatte de tulu rajra ayye wan jel qaba me kana diga heddu turatte dangale qabso romoti nasge qabso qeroti nasge du batte de biun qabwet ulfat hasa kabajemo presidentina no romia bolamaratti sero la masade dagge fadde injira walaqeq nu garu walindigin walaqeq nu garu walin madesineru boddena kana moga activistota ke sais argajira dichotan danefa gafa ogganota kana jiran worrotu kun wan ada oromun alateda me wanti kun gada fula duratti wan engada ala maryamin injenna wan engada obomallasin injenne haragaru obola obo doctor abiyiratti heddu dedde majira garafu laduratti wanti kun abate oromona ka oromotti wallage qabson kun garafu laduratti de muratti gayen activistoni okanimo oromoni diaspora qaban maltau qabetta achumaranimo damsa ke kantu muras university nagatti wolin jenna nam jachu nam oromo kes nam heddu tujira kanafu namni akuma dedatti wang jiru kan kubata akuma tifakka etti namni garini jachun abu namadina sa taw abu mabarba dayu jachu mabarba de nam arabsu danda namni garin sura amal bona mecha arabsu sana argisi samale namcha arabsa musana nati fakkatu namni garini mo namuma isa murmus namuma dina jadun re jachun namcha ogasa de tamatokko ilalta sa jibu dandeisa garu dunna satini kan isa arabsi to tay jachun wan aidu abake nam sunita e wan injenne kan jattu no ta rakina qabata kanafu jacha bilginna fayedamuni lamma fa biyi qofedun tane enyu ma fiyu public irat fayedamuni agasmara ma jachun wan ni buade ni fidu baye wan jiru net fakkatu conversation jachun hasa jijira mabarbacho sanres wan gargar net fakkatu isma qofedun na bu mabarbane no jibinu fiyu jechota akamale kadibu ata fayedamu o mayu bu anqab sunya kara amaluma nama fayedamu sanalgisi sayo ati kararat kenna marashu sate jechu yero afna marsu denda garu sumatu nama akamya kate argisi sede male wanani jiratu wan rajiratu natifakkatu jijirama addasi wanani fidunjur jechu jechi mat makesati adatta male madata e wasin ajeso kana mango jeche fanze e nyuma ke ipsacho ana fakasi dati fakka jechuna ofiki ya jechen tane nama arabsun namichuma arabsu sana dal male anam medu namichi wayit ko fe ati nama gurracha ati mali da ati wana kasina njede jechun namichuma ilalchuma nam sana yisa ipsa male namichi arafo sana nam jechun namichi suni wan wanti qeqamun qabu jechu miti namni cerrafu suni garu de fabrati hayla maram kanandura hayla maram namni chugun ballan kuni jidan balluma sana hayla maram lafina siyasa satif isa qeqamale ani ije tokota usatif miti walaita tokota walaita ta usatif miti o kana manti nirda fu miti kanafu yero tokko jechu feri ta unu rajira jirenya kenya kesat hatti
ani fatire ija lama yu da dandenya namni baayen nam oromo ko famti namni baayen media kan ratti gafa ni tresa namni ceo badin ko fi lafin nargisi se la ko san kabu garumo balluma ija sa tokko jette arab sa to gataate atin immorality uke atin il namche tokko wan inni in ummanen wan inni jechu waqata kasitse ume wan inni direct controlling qabne isa tikkesu ke tikkenya ke argisi samale tikkenya namche sanan argisi wan bragaru wan inni decisioni go wan inni tiyade go wan inni tiyade je dere tundofte wan suni sirri mito je ten gari namni bilisuma ilma namati qabsa tokko ilma nama kabaju qab akuma ilma namatu yu jechu wan inni bilisuma je dam kun yu hika nisa tokko kabaja ilma namada kanaf ati kalari ketin arrafamu qabdu umuri ketin arrafamu qabdu amanti ketin arrafamu qabdu bakati ala terra kate namni se arrafsu qabu si tikkesu qabu ilma namumma ke gat tikkesu dan jiratu namni ilma namati qabsa wayi tokko namna kas pro jiratu yo namni sun ango qabate ma kam si goda jacha wan mamma jarri benuti akana jemu kun maqa o montani nutti basani akasmi goda kan jennu kuni ati dem tokke da noy ga jotta ta ta kasu mejecha da wanni kuni kanafu wanna kasisuni nam woromo kasati wan baramu abuno barba da rattiyu imma decisioni nam ci suni go rattun dofte decisioni sana contenti decisioni sana san qabiye murti sana sana qeepun wan ta kayu ga fakkab garu enyuma ilmanuma nam ci sana tikkesu ta ta fatun qama cun qursa da jede ya da kuni bakuma hunda tiyu jecha da kanafu wanuma nugidutti jechuun madaa'i uumne waanuma namni waanuma kana keessa iyyuu maalifan romoo ta'e dhalate iyyuu in jechisne tokko godhuuni namuma waljibbituunirre namuma ilaalcha adda addaa irratti waldiddaan jirurre akka waan sun konverzeeshiniin jiraatu akka nageenyi aanee bisi walii waliin arrabsin disagrii godhuu dandeenyu walii galuisuu dandeenya waan hedduu irratti garu ati amatan ke amma malata da jide si arabsin na rawan ta zeti fakkatu ani zai sanu makawan tai kun wala ti wadu dande sai mitu dande sai da fasa guda sai na fumar tu sista wan tai kana fi conversation in kenya kana rawu guddatu qaba conversation in kenya jachu rakkinotu ma biya sana ke sajiran jijiram nu finu re jijiram na ilmi na ma oromo ndre wal kabaje tijiratu wori birare nu kabaje tijiratu nurre kabanye jiranu wan namni bra nuratti goda jenu sana biye sana kesa wan o gadi ba nuratti ta ejenu sana wan o gadi gdemi ja torba nuratti ta ejenu sana discrimination nuratti ta tikkesu nuratti ta mana hida ke satti namni nuratti tufe akana nun jede namni ba ye namni kenya mana hida ke sa sene kun akana jede jechu ta kesi sana makami rattu yu fayedamu nuranjira wan bra wan tinke wan juru kanafu wa conversation in kesa juru kuni I think bifakanani wani kuni activist to qofa bramiti kan juru misesoti aba siyasa to qoto korre namota dira nanno statin arrabsu amanti statin arrabsu akenti akenti namanti san hojir ol fatun arrabsu wan addada hojir ol san namoti akasi aba isaniti aba siyasa saniti firumma hara san dabalan injuru namota gari jechot afan sani ke sabo gada gese barri namota akas jechot akasi jun afan isani ke sabo wali aba aba to ko ke sayu jiratu isani wal gaitu kurtau isani yu akmalai si qanes namni afan isa qullu tawqab namni jechot aba siyasa ugata tiyati namni yada ke san akfudatu namni heddu nakasi deggaru darban ilma namati qabsofta mitiyati bi amalal wati anifati wali galu di sudan deni oromo da fan qabsa wajettu oromo sana ke sa banki yetok baki yargiten bekto haki yargiten bekto anas jiru wali wali ingalt kanaf anaw kan tikkes tutati abaki ya jan argiten beg ne san kan halati ya jan argiten beg ne san kamti sa kabaj kamti sa kap soft edu mo atin asit mo na matikkesite maka na matti jiddibde al kan biya na matti dulto tate gafa qawya ta qabat mo ka tasata e qawya ta qabat na ma gafa san ful dura qabate mo kam gowtan manira ke se galteni atre matan ke malata da ijike balla da jittan gafa san re gafa san ega kunna gudda san qabatte akamitti dabda amalan maqabdu kan kanafu ethicsi safuni nam oromo ta'u kesa tokko ta'u qabaje de yaa oromo ma fukofa dinta nam biratifu strongly disagree wadu dandesa edu disrespect godin edu dehumanize godin nam dehumanize godun I think spiriti gari nu kesa tiwanu afura gari wa nu latifakatu fundura trailer ka facisu
kabajaan ni kudaan ini kan ni sesuatu yang jero ya dia dah. Ia jadi lemah kan aku faham itu bumbar berada di sini secara tu. Hidup galat tu mereka rasa hidup si galat itu fadah segan tak gugur raf kamu tu murera. Kerana fulu dua hati musa segan tak berorat tu alim maria na dawat total agi fatu tak kenyang segan tak harap kamu asumar rati golam nera obbo garasun ulfat. Ayeh, atau lepas ulfat tu apa? Goton ni keres kat sona pani sabak oje cawore gamani Goton ni keres kat sona pani orom oje cawore gamani Ubat orom o kandu enggalu awali dulu kandu enggalu awali dulu Yonu gam tanjirani, yonu gam tanjirani, yoto kuman kapsofne. Nimil kofna, yonu gam tanjirani, yonu gam tanjirani, yogo tuman jabane. Wami charme aya hunda take si sukiya, nadir mata jatyan mantiya. Chunamu andendaya Lupu warega kenehe anitia Lupu warega kenehe anitia Lalabane Nukapsa oni iyane Lalabane Oromo tati iyane Nukir mata Nujabesa, oso yero ninda barre nunjatan. Nujabesa, oso yero ninda barre nunjatan. Gamachungani